إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله كوني برودك إن كتاب تجيد المصور. آه كتاب تجويد كان تجيد المصور كان الشيخ دكتور أيمن سويدي حفظه الله تعالى ربي إساءة تكسو كان إساتي غير مركز الصالحين أبيزو من رتكم براتات الرّ أدى طمر إسات إن شاء الله. الأمور المعينة على حفظ القرآن الكريم وانتوتا قرآن كبجما حفظ الرتي نما غرغارو جدا. تكفان الإخلاص النية لله تعالى. ربي قلت إف نياك كل ليسو قرآنا حفظ جتيغا فكادو رب ما قلت إف كل ليسو عبادة ربي نتين قد آداف كلام ربي قمت قبض آداف اتنين ذكري ذكر اتنين فولانا ما دراد أبدا اتنين إمامة آفيمت اتنين حافظ جد ما فيمت رب ما جج قرآن ربي تكسو داف بيقالي قما وفي كيستي تكفتي اتين إبادة قدو اتين ربين ذكروا. لما فان صدق التوجه غرغلين سدقوم سود غرا قرآن ربي حفظو كنتي غرغلو دقوم سود دقومان غرا إساتي غرغلو بيقالي دقوم سنين غرا ساتي غرغلو. سدفان اغتنام الأوقات يرو سامتفو يرو تفيدمو بيقالي يرو تفيدمو يرو كي أراو سامتي اتفيدمو بيقالي kana keessatti ammas yeroowwan ittiin haffazan yeroo itti sammuu namaa qabatu akka halkan sa'a 9 booda sa'a 10 11 subhii ganama hanga ganamarraa sa'a 2 asrii booda magribaa fi ishaa hedduu asrii boodaa fi hanga ishaan gahutti kana keessa jechuudha. Laakiin yeroon sammuun namaa haffazuudhaaf hin barbaachine fa'aa jira. Yeroo aarii, yeroo dallansuu, yeroo dadhabbii tapha wahii booda waan akkasii tokko fakkeenyaaf guyyaarraa immoo halkan irraa galgalarraa ishaa booda yeroon kun baay'ee jaallatamaa miti. Akkasuma yeroo aduun gubu zuhrii kana booda fa'aa hanga asrii hedduu lamaan kanatti baay'ee jaallatamaa miti haffazu. Maaliif jennaan sammuun namaa hin dadhaba waan ta'eef jechuudha. Afraffaan al-bu'du anil macaasii. Macaasiyaarraa fagaatuudha. Subhaanallah. Macaasiyaarraa fagaatu rabbitti wanjalaahurraa fagaatuudha. Siigalee kanaafuu macaasiyaarraa fagaatuun isa jabaadha hunda keessa. Maaliif jennaan macaasiyaa hojjennaani achumaan si keessaa bubu'a. Achumaan si keessaa bubu'a. Subhaanallah. Rabbiin haa tiksu. Shanaffaan athabaat sabaata qabaatuudha. Irratti gadi dhaabbatuudha. Sabaata qabaatte yeroo hunda irratti dawwamte hifadhe osoo hin jenne nagaluu dide osoo hin jenne irratti jajjabaachuu jechuudha. Kanaafuu namni qur'aana qara'u inni tokko faxina digalee akkan kan qabatu jira. Namni bakka hedduutti ba'a gariin kan akkan qabatu jira dafeetuma qabatu jira. Gariin immoo suutumaan suutaan kan qabatu jira. Kanaafuu akkaataa ofii beekanii sabaata irratti qabaatu muraaja'aa isaa irratti deddeebiidha yeroo isaa kennanii qur'aana kanaaf bakka kennanii itti jajjabaachuudha. Hani hifziin qur'aanaa haffazamaa jechuudha. Kanaafuu akkasitti jabaachuutu barbaachisaadha jedha. Kitaabni Tajwiidul Musawwaris maaliin jalqabee waa'ee qur'aanaatiin jalqabee hifzii qur'aanaatiin dhume jedha. Rabbiin namatti fayyadamu haa taasisu. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.